akka si fide, attamitti akka nama taate, eenyu akka si guddise itti yaadi. Maaf dagatta ka'umsa kee? Wayyoo jedhe Yesus. Ammas wayyoo si wayyoo jedhe. Gooftaan jallina kee kana hundumaa irratti immoo dabalattee biyyoo tuulte ol kaaftee walga'ii karra hundumaa irrattis koophii qopheeffattee waan ol ka'aa jechuudha. Goolee karra guddaa hundumaa irrattis iddoo ol ka'aa ijaarrattee miidhagummaa kee tuffachiiftee warra karaa darban hundumaatiifis of kennitee ijjummaa kees hin baay'iftee. Sanuu nan geenye jettee hin quufne jechuudha. Nagaa kan hin beekne. Lakkinatti deeqama Waaqayyoo hin gaa kan hin jenne. Kan safara keessa kan mandara keessa utuu safuu jedhamu hamma immoo goodaa bal'aatti baate. Gubaa'itti baate. Biyyaatti baate. Karrawwan mandaroota gurguddaa keessatti koobii ijaarte, ol ka'umsa ijaarte. Achi gubbaa dhaabbattee immoo miidhagummaa ishee mul'iste. Isa Waaqayyo ishii miidhagse sana. Isa mul'iste. Nama hundumaa biratti hundumtuyyuu of tuffatan. Ishee maleedhaan. Inni kaanuu ishiin hanqanne. Nagaan jenne. Ati iyyuu har'a nagaa jechaa jirtu. Lakki kun cubbuudhaan baay'atee jechaa jirtu. Cubbuutti cubbuu, yakkatti yakka dabalachaa kan jirtu. Nagaa kan hin beekne, baqaa kan hin beekne, laphee kan hin rifanne. Utuu tokkorra jirtu amma yakka adda biraatti ce'aa tarkaanfachaa jirtu. Of dhaga'i, sagaleen kun sitti dubbataa jira. Sitti dubbataa jira. Hin ga'a jechuu bari. Haa ga'u. Haa ga'u. Egereen kee sodaachisaadha waan ta'eedhaaf. Kana bichaa iyyuu immoo miti. Kanuma irratti iyyuu immoo gaala mootummaa dhabbaa'iftee xuxxuxxee ana aarsuudhaaf warra Gibxii hollota kee warra hawwa ijjaatiin gubatanii wajjin in ijjiteedhe. Warra gadhiisii, warra safuu hin qabne, warra qaama isaanii si'eessanii akka horii dhayi walirra bu'aa oolan, warra karaarraa gabaadha nama qabanii nama wajjin ijjaa oolan, warra safuu hin qabne isaanii wajjinis deebitee ijjite hin ciisteedhe. Dhaggeeffadhaa. Gibxii warra olloo isaanii warra jireenya isaanii mancaasuudhaaf eegatan isaanii wajjinis dhattee wajjin ijjite. Kunoo ani harka koo si irratti ol nan fudhadha. Qooda kees nan irriseedhe. Fedha intaloota warra Filistiyaa warra si jibbanii hojii kee isa hamaadhaaf qaana'aniittis sin kenneedhe. Dabarsee qooda warra Filistiyaan qaanoo qaban akka ati qaanoftu, akka ati salphattu, akka qullaan kee bakkee ba'u, akka qaaniin kee bakkee ba'u, akka namni hundumtuu muka kolfaa godhee galgala gamsitti kolfu, akka namni hundumtuu nama mammaaksa godhee mammaaku nan godhe ani harka koon sirratti ol fudhadhe jedhe. Dhaggeeffadhaa. Waaqayyo nama irratti ol ka'ee jennaan salphina guddaadha. Hirree Waaqayyoo sodaachisaadha. Dhaloota gatii hin qabne hin ta'inaa. Har'a garuu dhaloota gatii hin qabne taanee jirra. Qodaa caccabaa waldaa keessa jira. Reeffa boolla horiitiyyuu utuu hin du'iin hin awwaalamne garuu reeffa boolla oliitu waldaa keessa walii gadee munyuuqa. Aniif isin akkasarra. Reeffa boolla olii. Dacheera deemaarra wayyaa keessa jirra malee duunerra afuricha keessa baanerra reeffa boolla olii taane baay'een keenya. Yookaan du'e jedhee namni nu awwaalu hin deemna. Fayyaa jedhee namni nu hin dhiisne duunerra. Du'aadhaaf fayyaa, maraatuudhaan fayyaa, as qabaaf ci qabaasayyuu nama harka kan bade dhaloota joonja'oo akka taanerra. Waaqayyo qalbitti nu haa deebisu, amiin jedhaa. Hirree isaa irratti ol fudhate qooda warra Filistiyaa adabuudha qabu ishee adabuudhaaf qaanitti, hamiitti, salphatti dabarsee ishii kenne. Ati waan hin quufneef jedhe lakkoofsa 28 irraa. 28 irraa ati waan hin quufneef warra Asoorii wajjinis immoo in ijjite. Nagaan jettu biyya tokko bichaa miti biyyoota meeqa jijjiirte hin ijjite garuu innis si hin quubsineedha. Ilaalaa warra cubbuu hin quufne, warra sobanii hin quufne, warra ijjanii hin quufne, nagaa kan hin beekne, baqqa kan hin beekne. Nyaannu koo namarra yoo beekne nama jibbisiisa. Dammiyyuu gaafa jedhu hin hadhaa yoo baay'ee baate. Dubartiin kun garuu Yerusaalem nagaa hin jenne. Ardayyuu atiyyuu nagaa jettee tuqaa gootee beekta. Bakka nama dharraa bolettee beekta. Bakka sobottee beekta. Harrayyuu kan keeyyuu kan ishee caala. Kan keeyyuu tuqaa qabu. Kan keeyyuu tuqaan qabu dhugaatii dubbadha. Nagaan beektu atiyyuu har'a. Atiyyuu. Keessa baddeetta, keessa deebi'aan jirtu. Waaqayyo of si haa agarsiisu malee of arguu dhabdeettaati. Asumti mataan kee akka qalbiin kee of to'atu Waaqa sammuu kee siif banu. Biyya kaalotaa, biyya naggaadonni keessa jiraatan keessattis ija hin baay'ifteedhe. Hammas biyya biraatti. Ammas immoo hin quufneedhe. Dhaloota yakki kun hin ga'a. Baqqaa jedhanii irraan deebine. Baqqaa jedhanii soba kan hin dhiisne. Baqqaa jedhanii hamii kan hin dhiisne. Baqqaa jedhanii wal qooduu, lagaa sanyii wal qooduu kan hin dhiisne. Dhaloota akkasii waldaa kee jiraa dubbata Waaqayyo. Atumti mataan kee akkasidha. Kanaaf sitti dubbata Waaqayyo. Ati akka dubartii ijjituu ishee addaggee kana hunduma yommuu gootu yaanni kee attam dadhabaadha jedhe. Dhageessaniittu, akka dubartii ishee addaggee kana hundumaa yommuu gootu yaanni kee attam dadhabaadha. Nama akkasii beekaa osoo hin taane wallaadha. Namni akkasii baay'ee nama cimaa osoo hin taane nama lazy, nama gatii hin qabne, nama kiiloo hin qabnedha. Dadhabaa, yaada kufaa, beekumsa kufaa, dandeettii kufaa baasanii warra adeeman. Namoonni akkasii gidduu kana baay'eedha. Yaadi kee kufaadha. Dadhabaadha, gatii tokko hin qabu. Maali jennaan of arguu dhabuun kee nama du'aa si godhe waan ta'eef. Nama gatii hin qabne si godhe waan ta'eedhaaf. Kan namatti quba qabuun baay'eedha. Of haa ilaalu warra. Of. Kan namaa dhiisi maal goota? Maal goota? Inni ofirra jira. Isheen ofirra jirti. Kan kee of ilaali. Of ilaali. Akkatu of ilaaltu maal keessa akka jirtu fasitti dubbataaraani. Egaan goolee karra guddaa hundumaa irratti biyyoo tuultee ol kaaftee wal ga'ii karra hundumaa irrattis koobii in ijaarratti. Kana keessa immoo ati gatii isaa kennamu sanaa waan tuffatteef, gatii isa isheedha kennamu sana waan tuffatteef, akka ijjitoota iyyuu hin turreedhe. Maaka ishii kana immoo balaadha ijoollee, maal jechuu Macaafa Qulqullaata? Maal haasaa laate mee? Warri kaan gatii fudhatanii qaama isaanii gurguru. Garuu akkas hin turreedhe. Ati haadha manaa ejjituudha jedhe. Abbaa manaa kee caalaas horma hin jaallattaa jedhe. Warra didanii ba'an, warra jecha Waaqayyoo tuffatanii mana ba'an, warra Waaqayyoon sodaachuu dadhaban, warra Waaqayyoon tuffatanii natu caala jedhanii manaa ba'an, warra akkasiiti. Warra jireenya jibban, warra gooftaa wajjin deddeebi jibban, warra fooliin biyya lafaatti turgaa'e, warra miilli isaanii kiyyoo hamaa keessa gale. Namoota akkasitti dubbataara Waaqayyo. Ati abbaa manaa kee caalaa orma jaallattaa. Maali kan orma nama jaallachiisu kun? Yesuusin dhiisanii biyya lafa nama jaallachiisaa? Yoo namatti dukkanaa'e akkasi. Yoo namaa ife immoo Yesuusin nama jaallachiisa. Siniif haa ibsu Waaqayyo. Namoonni ejjitoota hundumaaf gatii hin baasu. Ati garuu jedhe kakashimoo balaa sagaliitiin. Namoonni warri si jaallatan iddoo hundumaatti gara kee dhufanii si wajjin akka ijjaniif gatiidhaan isaan hin gabbartaa jedhe. Qooda gatiin isheedhaa kaffalamuudhaa ofii isheedhaa gatii kaffaltee fi maaloo kootu jettee ana wajjin ciisan, ana wajjin ijjettee ofitti waamti. Dhaloota addagge safuu kan hin beekne. Dhaloota gatii kaffalanii cubbutti wal geessan. Dhaloota gatii kaffalaniidhaa yakkatti wal geessan. Dhaloota gatii kaffalanii karaarra wal balleessan. Dhaloota gatii kaffalanii kiyyoo hamaa keessa, fedha mataa isaanii keessa, yaaddoo hamaa keessa wal galchan. Dhaloota akkasiitu walii wajjin waldaa keessa socho'a. Dhaggeeffadhaa. Kan bare siif hin hilu, si balleessuudhaaf manaa fiiga waan ta'eedhaaf. Kan gaa'elli isaa gaa'elli ishee diigamu siif hin hiltu. Kan kee diiguudhaaf fiddi. Kan isaa diiguudhaaf fiiga. Of eeggachaa deema, hiriyaa keessa adda baafadhaa. Akka seeratti silaa gatii kaffalameef iyyuu walii wajjin ciisu. Amma garuu dubartiin kun beekamtuu ta'uu isheerraan kan ka'e ofii isheedhaa gatii kaffaltee fi warra kan wajjin ciisuudhaaf hin gabbartiin sossobatti. Gatii laattee fi birri laattee fi keessa ba'uu keessa baateyyuu gatii kaffaltee fi walii wajjin ijjuudhaaf of si'eessiti. Hakki ati itti ijjitu dubartoota warra kaan irraa garaa gara jedhe. Namni jaalala kee fi si duukaa fiigu tokko illee hin jiru jedhe. Ati isa si wajjin ijjuuf gatii kennita malee gatii hin fudhattu. Kanaaf ati dubartoota warra kaan irraa garaa garaa jedhe. Egaa yeroon kun hanga isa kana tuufee dubbisuudhaaf sin garuu guutummaa Macaafa Hisqi'eel Raajichaa boqonnaa 16 lakkoofsa 1 kaasate hamma dhuma isaatti dubbifadhaa. Hunda isaa dubbisuuf han ka'e, garuu yeroon kun naaf hin laanne. Isa dhageenyi nuuf haa eebbisu. Adabi isaa dhumarra jira. Irree irratti ol kaase Waaqayyo. Adabuudhaaf, balleessuudhaaf, mancaasuudhaaf. Biyya abidditti kan roobu gochuudhaaf, maqaa gaarii kan itti kennee Yerusaalem jedhee waame kana barbadeessuudhaaf irree isaa yeroo inni ol kaasee agarra. Waaqayyo adabuudhaaf duubatti hin deebi'u. Kanaaf maqaa gaarii sirra jiru jabeessi qabadhu. Dhaloota gatii hin qabne taateetta kanaan dura, hamma garuu kootu gatii qabaadhu. Gatiin kee duwwaadha kanaan dura. Arraa kaastee akkuma sagalee kana dhaggeessitin gatii qabaachuu barbaadde. Waan kee jirtu keessa ariifadhuuti ba'i. Rakkina keessaa, ijja keessaa, hafuura hamaa keessaa, yaada garaa keessaa dafiitii miilla kee fuudhii ba'i. Gara yaada Waaqayyootti kootu seeni. Kana ta'uudha yoo baate, rakkinni keessi fuudhee hallayyaa si buusa. Fedhi garaa kee fuudhee hallayyaa si buusa. Namni ati wajjin adeemtu baay'ee riyaa gadhee fuudhee hallayyaa si buusa. Badiisa bara baraaf, abiddicha bara baraaf si qopheessa. Har'a garuu akkuma sagalee kana dhaggeessitin qalbiin kee yaadi kee jira yoo taate, yeroo sana nissaa gali. Gara kootti deebi jedhiiti Waaqayyo araarfadhu. Waaqayyo gara keetti hin deebi'a. Yoo ta'uudhaaf baate garuu, gatiin qabdu waan ta'eef, warri gatiin qabne abiddatu isaan eeggata waan ta'eef, warri gatiin qabne hin bitaman, hin gurguraman, warri gatiin qabne kiiloon qaban, maqaan qaban, iddoon qaban, warri gatiin qabne kolkollee safaraati. Abbaa argatu miillatti dhiqata, abbaa argatu irra deema. Gatiin kee Waaqa biratti guddaa siif haa ta'u. Gatii sirra jiru bari, gatii sirra jiru gatii dhiigati. Waaqni gatiirra si bite. Ofii kee of qabi, of dhowwari, foon kee kana of control of godhi, of eegi. Abbaa garte lapheen kennin, sammuun kennin, jireenya hin kennin. Abbaa garte wajjin kofaltee bashaatee baateen galii. Of to'achuu danda'e, of qabuu danda'e, kaayyoo kee, karoora kee beeki. Of to'adhu, sammuun kee akka of beeku, ilaalchi kee, agartuun kee, adeemsa gooftaa akkasii ta'uudhaaf isa duuka tokko jedhiitti deemsa eegali. Waaqayyo qalbiitti jireenya keenya hundumaa haa to'atu. Haalleluuyaa! Yaa Waaqayyo, siif haa galatu. Waan nutti dubbatteef ulfaadhu. Sagalee kee cimsi nu eegi. Maqaa kee, maqaa gooftaa Yesuusin. Ameen.